Waa'ee janaajana kana sirriitti hubattanii barsiisaa keessan irraa akka bu'arra oolchitaniin isin gaafadha. Saniifuu obsaan waan ani isiniin jedhu nagalaa caqasaa. San booda waan isin barsiise hundaa'u tokko tokkoon kaasee isin gaafadha. Abbichi sirriitti baratee shillimaata kana biraa qabu abdiin ofirraa qaba anis barsiisaan keessan. Lubbuu. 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 Onnee tiyya. Onnee tiyya. Onnee tiyya. Onnee tiyya. Garaa tiyya. Garaa tiyya. Garaa tiyya. Garaa tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Sagalee ol fuudhaa. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa tiyya. Sagalee ol fuudhaa. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa tiyya. Yaa marrimaan tiyya. Yaa marrimaan tiyya. Yaa marrimaan tiyya. Yaa marrimaan tiyya. Sagaleen teessan bareedaadha. Tokko tokkoon isin gaafadha amma. Hoggan isiniin jiru ammas irra deebi'eetiin isin barsa yoo sammuutti isin hin galin bifa haaroo ta'e akka isin sagalee teessan takka laaluuf jechuudha. Amma obsaan sirriitti sagalee teessan tokkoomsuudhaan irra deebi'eetiin isiniin jaa ni dhageessinaa. Hokkee tiyya. Hokkee tiyya. Hokkee tiyya. Hokkee tiyya. Hokkee tiyya. Hokkee tiyya. Cinaacha tiyya. Cinaacha tiyya. Cinaacha tiyya. Cinaacha tiyya. Ani hedduun si jaaladha. Ani hedduun si jaaladha. Ani hedduun si jaaladha. Ani hedduun si jaaladha. Si dhabee jiraachuu hin danda'u. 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 Ani yoon isin agarre. Ani yoon isin agarre. Halkan naaf hin bari'u. Halkan naaf hin bari'u. Halkan naaf hin bari'u. Halkan naaf hin bari'u. Irra deebi. Halkan naaf hin bari'u. Halkan naaf hin bari'u. Irra deebi. Halkan naaf hin bari'u. Yoo si dhabe. Yoo si dhabe. Halkan Halkan naaf hin bari'u. Naaf hin bari'u. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa tiyya. Ayyee tokko tokkoon isin gaafadha. Amma ati jedhi. Waan isin jedhi. Lubbuu tiyya. Ayyee Garaa kiyya. again irra deebi. Lubbuu tiyya. Garaa kiyya. Garaa kiyya. Harka dhaaba. Ayyee ati haasita ka'e. An majjaanan qabu kam? Ah? Majjaanan qabu. Bakka majjaanaan keenya amma. Amma jee akka inni jeetti. Lubbuu tiyya. Garaa kiyya. Akkanatti hin jee sagalee ta'e sirreessi. Lubbuu tiyya jee. Lubbuu tiyya. An harka yoo sin garre. Garaa tiyya. Dhaabbadhu sin galle. An harka yoo sin garre. Na hojii jee. An halkan naan bari'u. Halkan naan bari'u. Halkan naan bari'u. Halkan naan bari'u. Yoon isin agarre. Yoon isin agarre. Guyyaan naaf hin dhi'u. Guyyaan naaf hin dhi'u. Yaa marrimaan tiyya. Yaa marrimaan tiyya. Yaa halee tiyya. Yaa halee tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Akkas jettanii yeroo hunda qabachuu qabdan. Akka mucaa kanatti barumsa jabaadhaadha. Gaafii namni qabdan ni jirtanii? Ana akka. Ayyee gaafiin tee maali? Gaafiin tiyya. Yoo dhalaa jaarsaa hojii jirtu irra yoon dawwale. Rakkoon ni jirti. Dhageessanii gaafiin nu gaafate. Dhalaa jaarsa qabdu irratti yoon dawwale rakkoon ni jirti yaada jiru tokko dhiyeessaa jiru irratti hin dawwalin. Ta jaarsa qabdu irratti hin dawwalin. Ayyee namni biraa gaafii qabu. Ayyaati. Gaafiin tiyya. Tajaajila irraa qabamee hidhaa jiru fayyoo dawwallee hoo? Tajaajila irraa qabamee hidhaa jiru yoo isinin yoo ishinin isin gala kan kaaftee irra dawwala rakkoo hin qabu. Kabiraa gaafii qabu jira. Amma jaalan qabu. Hawaa ABT yaa. Hay barsiisaan kan yeroo isaa yeroo tiyya wareegeetiin asitti kaffaltii takkaan malee si barsiisu jira. Hay majjaanallee si barsiisu majjaan hidhattee dawwaluufi qabda. Si galee gaafii ta'e si deebiseetiin jira geetii yaadaa taa'e. Kabiraa. Barsiisaa gaafii takkaan qabu takkaan naan. Hayyee. Dhalaa gurguddoo ammaa ilmaan 6 fi 7 qabdu fa'aa yoo dawwallee rakkoo qaba yoo jenaan jenna. Laal gurguddoo irratti hin dawwalna. Takaa ilmaan 2 fa'aa kannitee jirtu fa'aa. Ta ilmaan 2 kannitee jirtu irratti yoo gartee ishiin isin gala kan kaaftee dawwala rakkoon qabu. Yoo jaarsi wajjin jiraan isanittu. Ayyee kabira. Ayyee. Ishiin dubra naan jetti laakiin immoo dubrummaa qabdu. Ati irratti ni dubura. Ati amma dura ishii wajjin wal agartee jirta dubrummaa ishii beekta gaafii ta'e gaafii sirrii waan ta'eef sirdawa. Ati gaafii qabda? Namni gaafii qabdan carraa kana fayyadama. Barsiisaa. Ayyee. Gizeen irratti dawwale amma fakkeenyaaf jaartii xiyya osoo hin ta'in qaalimaa xiyya irratti. Ayyee. Gizee humna keessa rafii jetti. Jawwaala keessa? Jawwaala keessa rafii. Dirqama keessa rafuun hin qaba. Gaafiin ta'e bareeduudha. Jawwaala ishii keessa rafuu dirqama qabaachuu osoo hin ta'in ati sii galee jawwaala keessa irra dawwaltee didi raftee muudii qabattee rafuu qabda rakkoo hin qabu. Yoo ishii jaalattaana ishii jaalachuu baannaan ishii lafuu yeroon kanneen gaaffii ta'e guutuu ishii deebisee geessi yaada. Namni biraa gaaffii ni qabdanii? Ka gaaffii qabdan jiranii? Jiru barsaa gaaffii qabu. Saniifuu waan amma isinin jee kana bu'aarra hojjetanii hundi keessanuu dhaggeeffadha. Hundi keessanuu bu'aarra hojjetanii hara jana janaadhaa itti fuftan. Namoonni gartee majjaana hin qabnes majjaana keessan baafattanii dhaggeeffadha. Namoonni majjaana hin qabne majjaana keessan baafattanii janaa janaa keessan itti fufuu qabdan. Akka tasaa irra dawwaltanii yoo isin galaa haasuu baatte aartanii dallattanii akka irraa hin deebine yeroo kaan itti deebitanii haasoo qaqabbanaadhaan qalbii ishii fuutanii isinii galee hogguu wal bartaniis dhalaa hin arrabsina. Afaan nagayaatiin akka nama isin jee lubbuu tiyya garaa kiyya kalee tiyya ciraacha kiyya marrimaan tiyya dhageessee ati qaaxiraa waan namni isin jedhu dhage. Qaaxiraan akka qaaxiraa kanatti gartee nama jabaan ta'inaa qaaxiraan hedduu nama hin dhaga'u. Akka haasidatti gartee jabaadha haasidni isin janaa jana dhageeffadhu. Gowwaan immoo gartee gowwummaa isaatiin keessa rafaa kan jiru hin dhageessanii miti. Saniifuu namuu yaadni keessa waan wal dhabuuf janaa janaa kanarratti amma janaa janaa tun tazeeniiti. Janaa janaa kanarraa torbee dhufu gama imootti dabartan. Gama imootti gaafa dabartan immoo namuu mataa keessan filachuudhaan filaa osoo hin miine mataa keessan filattanii qamisa bareedaa yoo hin qabne walirraa fudhattanii fuula ishii dura baatanii ishiidha wajjin hogguu wal gartan osoo hin sodaanne bifa onnee qabuun dura dhaabbachuu danda'utu isinirra jiraata. Nagaan oolaa galaa hara mana keessanii.